Maal goota sila? Maal goota? Mangaa cilloo kenna dabarsa si'achi. Asis siraan qabu na seete. Beekan dhufe amma koo. Waan bira si gaafachuu nu sabicha wal sitti fakkaate. Mangaa cilloo keessa dabarsu nu barbaadu. Maal na gaafata? Maal? Deemi deemi maal? Boba'aa sin teessu ka. Eh? Boba'aa sin teessu. Boba'aa. Elaa? Eh? Mana kana si wajjin buluun barbaadu. Eh? Mana kana sin bulu. Si bilbilee nan dhufa ijoollee koo qopheessina eegu. Amma hojiin dhufee aggaxamee dhufee nan gala. Ijoollee koo qopheessina eegu. Ta'u harka korratti waan ta'eef. Jiraan isa eengaddaa baay'ee aaree aareera. Isa ijoollee keessattuu isa kaan miti isa ijoollee toon argin deeme baay'ee aareera. Har'a immoo galgalaan nan dhufan jedhu seetaniira dhufaan jiraa. Dhufaan sanuu naa bilbile miti miseejii naa barreessa. Dhufaan jiraa jedhe. Maaliif jennaan miseejiidha. Ijoolleen ilaalaa eengadda ijoollee na jalaa dhoskite. Ani immoo dhoskine suma dhugumaa dubbachuudhaaf ollaa jiru malee asuma. Inni xinnaan mana namaa ijoollee xixinnoon na arguun bu'aa waan ta'eef isaantu fuudhee gale akka carra gaafa eengadda. Amma immoo ijoolleen laala malee iyyuu na dhufaa jedhaan hin beeku waan godhuudhaaf dhufu ijoollee malaala ta'ee maaliif dhufa ta'e ani immoo maaliif kaameraan man kaa'a. Inni immoo dubbiin isaa yuutuubii dhiisidhamti waan nan ani immoo yuutuubii man isa godha mataa isaa iyyuu jechuudha. Mataa masaa iyyuu gara yuutuubiitti kan jijjiira. Anillee gadi hin jedhu jechuudha. Akkuma inni gadi na qabuudhaaf dhufe gadi hin qabu. Ammas ijoolleen hin jiran. Ijoolleen argu. Ammallee jechuudha. Waan inni fidu nan laala. Hillikii ittiin qabadheera jechuudha. Hamma sagadee sagadee kadhadhee kadhadhee inni immoo hillikii keessa na gashaaramti. Ofiisaa zannaxxe iddoo arge oolee oolee ijoolleen laala ijoolleen laala. Namni ijoollee isaa jaallatu ijoollee namaa hin jibbu bara. Ijoollee isaa kan jaallatu ijoollee namaa hin jibbu. Inni kan isaaf akkas Hin bantu maa? Eh? Suuta jedheen bana. Suuta jedheen bana? Ijoollee na? Ijoollee maali? Eh? Ijoollee maali? Ijoollee ijoolleen si jiruun sin jedhe. Darbaa galchite moo ijoollee koo? Hin jiran. Eh? Hin jiran. Ijoollee iyyuu yeroo barbaadde daqiiqaa isaatiitti uftee ilaaluudhaaf eenyu si eeyyame? Akkam? Eenyu si eeyyameen jedhe. Ijoollee koo laaluuf immoo Ijoollee ijoollee itti alii gadi fiffiigin mana as keessa dhudhufte. ijoollee koo laaluuf immoo eeyyame eenyuun gaafadha? Hin jiran amma bakka oolmaa galatti. Taphatuu deeman ijoollee ollaa fa'a. Waan biraa waan jettu qabdu? Waan biraa maaliin siin jedha? Eh? Humaa siin jedhu na caqacaqiin na. Yeroo dhufan ijoolleen hin jirne gadis ni gargaara. Bakka bakka yeroo deemu, har'a yeroo immoo kana kana hin haasa'u deemanii Har'a immoo gara nan galgalaa waan ta'eef ijoollee namaa Ijoollee faana amma fideen agarsiisa dafeen agarsiisan kan isheen nan bulan. Buli maal na dhibere duraan natu deemsiin jedhe ilil buli sabbii kan barbaadu buli maal deemsiin jenneera nu nuti si aree ofii kee fiigdee deemte bakka. Ijoollee akka si faana fiigamu ijoolleen akka gataman barbaaddere. Ijoollee waan Ati jedhan ijoollee ijoollee eenyu jaallatte ijoollee eenyu jibbita. Ijoollee keetoo jaallatteeti ijoollee ishee ankootis hin jaallata ture. Namummaa tositti dhaga'ame. Bulii akkasiin qabu. Bakka isin jedhi hin jiran isaan kunis akka seeraa na gaafadhu. Seerri guyyaa siif haa kaa'u. Maqaa nama balleessuu deemtati. Maqaa nama balleessuu deemtati. Maal goota seera? Maal goota? Mangaa cilloo kenna dabarsa si'achi. Asis siraan qabu na seete. Beekan dhufe amma koo. Waan bira si gaafachuu nu sabicha wal sitti fakkaate. Mangaa cilloo keessa dabarsu nu barbaadu. Maal na gaafata? Eh? Maal na gaafata? Eengada maal sin jedhan? Maal naan jette? Eengada nama waamte maal sin jedhe? Maal jette? Miidiyaa kana dhiisii, miidiyaa kana dhiisii, miidiyaa kana dhiisii, miidiyaa kana dhiisii. Maal naan jette jedhama irra deddeebi'een sitti himaa jira. Inni garuu gurri kee donqorodha. Hin dhiisu. Hin dhiisu. Eh? Hin dhiisuun jedhe bakka. Inni usta nama nama natti argitare. Nama maal maal waa'ee yuutuubiitiif nama sitti ergeere waa'ee miidiyaatiif nama sitti erge. Naan ajajamtu. Ati koo as geesseetu waan ittiin ana rakkistu waan ittiin bakka harka keetti na kadhattu kadhattuu na gootu bakka nama manaa hin baane miti birrii taaksii nama hin qabne naafa mana keessaa hin baane akkani ta'uu bakka waan hundaan na xaxxee akkanatti harka keessa na galfattee narra deemuuf haaloo na ba'u miti ati na rakkiste. Narrachi ishii narrachi. Narrachi kin sin jee mana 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 xiqqata. Ani waan durayyuu jira. Akkati na rakkisuudhaaf yookaas haaloo ba'uudhaaf dhuftee naan galli ergati yuutuubii kana dhiisi golatti ol deebi waan hundu ani hojii hin qabu mana kana keessan taa'aa oola. As taa'ayyoon haasaa haasee galii argadhe maaltu si gubesi. Wayii siin gargaare malee ani Ana moo situ si nama mana kana ajajaa? eenyu amma waan akkasii hafeera. Walqixxummaadha. Yaada mo'ataatu ajaja. Yaada mo'ataatu ajaja. Maaliif as kottan hin jootati? As kottu Kana booda hin oolu. Bakka kana booda hin oolu hundaa'u. as kottu fincaa'u. Eeyyeen. As kottu fincaa'u. Ani immoo siin kan dhugaa. Bakka nama sanatti hin bilbilsiisin nama sana hin barbaachisin maqaa kusin. Ani bari Sa'aatiin jira. barbaadetti dhufe ijoollee koo gaafa hin deema ijoollee koo lomni deema sirraa dhimma hin qabu. Ati sammuun kee maa hin jijjiiramne jira. Bara kana Isa keessa situ bara kana keessa namni kan namni hunduu miidiyaadhaan kan of jijjiiraa jiru osoo humaa tokko hin dadhabin miidiyaadhaan nama of jijjiiraa jiru. Ha? Dafqa tokko xabe tan godhiini xuriin tokko tan tuqiini ati jaarraa meeqaffaa keessa jirra jirta. Isa situ natti himaa. Bakka sammuu kee hojjechiisi gaa miidiyaan maal si godhe? Si gargaaraa jira yuutiin daa'u hojjedhee si gargaaraa hin jira bara si gargaaraa hin jiru. Kan ati hojjettu oliin hojjechaa jira yuuti. Mana tuqxare. Ani ijoollee koo jechi sagade malee waan si sagadamuuf tokkollee hin jiru. Dhugaa sitti hima. Ijoolleen abbaa malee hin guddatiin anillee umurii kana singil maamiin ta'in jedhanii. Umurii kana otoo umuriin koo ol deemeera ta'e afurtamumayyuu darbeera ta'e weelda huma rakkoon hin jiru. Ani amma 40 qofaatti si barbaachisa jechuudha. Jechuun Akkasitti yaadda. jechuun jechuun Ani amma 40 bichaan si barbaachisa. Akkatti Amma si barbaachisu. gaggabaabsi akkatti yaadde haa ta'u gaggabaabsi yaadde ati akkanumatti gaggabaabsi yaadde. Sammuun kiyya baay'ee hojjeta bara. Maal ati Waan as tuura keessa maali? Maal ati maqaa koo nayin nama natti hin bilbilsiisin yaasuma natti hin baasisin humna kootii olidha fiqaada kootii olidha ati niitiin dhirsaa ol taate dhirsa niitii gad taa'e jiraachuu jechuun akka aadaa keenyaattu safuudha safuu beekta haati manaa abbaa manaaf ajajamu macaafni isin deeggara aadaanis kan mata aadaa keenyadha jechuudha. Haati manaa abbaa manaatiif haa ajajamtu kan jedhu hacuucii golatti gashi balbalatti cufii miidi waan bakka namni fayyadamu ala godhii miti ajajamu jechuun. Ajajamu jechuun waan biraati. Isa tinitaanii kana beektu. Kana gaa akkanatti amansiista akkanatti Tinitaanii amansiista. kana beektu. Ajajamii Afarsa afarsa. Akkama abbaa manaa ajajami abbaa manaatti haa ajajamtu jechuun sa'aatii 8 guutuu asii hin ka'in yoo siin jedhe abbaa manaa asii hin ka'in siin jedheera. Maal kun wanti dhagaa. Kun kun bare isa nama miidhan hacuuccaa hacuuccaa isa bara durii isa namarra deeman. Ati garuu idduma kamitti afaan baante akkasii bana banuu jalqabdee? Ani waan baay'ee inni ofii kiyyaafuu beekumsa baay'ee hin qabu. Nama nan barsiisa bara. Garuu yeroo tokko tokko carraanii waan hin taane keessa si godha. Wallaalummaadhaaf miti. Wallaaltee osoo hin taane osoo ati hin beekinis haa ta'u carraa waan ta'e sitti diba dhoqqee bakka malee sammuun kiyya baay'ee perfeektiidha. Ammas taana. Oduu natti hin baasisin hin Bakka Oduu natti hin baasisin. maaltu ta'u? Dadhabe gurri koo. Dadhabe gurri koo laakkii bagee kana dadhabe isatti natti laaqqamu. Gurri koo dadhabe. Dadhabe kana caala. Boqqisi Nkochi boqqisi si dabarsa. Dhiita malee si hin ta'u. Kofalte kun tuffiidha inni tuffiidha. Si dhiisa malee mana kanarra hin jirtu kan argita. Kun sigaa. Anaan tuqiin. Kun sigaa. Sira siraata qabadhu taate. Maal fidde nama fidde? Sittu miila kun nyaanni maal fidde? Itti aaneetu qaban. Isananii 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 akkas godhi dhiisisiin jedhu irratti dabartee indeganaa namatti nama meeqa na arrabsiste. Mataan koo abbaan koo haati kootu namni. Gocha keeti jira. Namni biraallee na arrabsuu sirra jira akka yaada kee. Jechuun ilaalcha isaaniiti. Arrabni sun iyyuu ilaalcha yaada isaan kennanidha. Waan ati rifileekt isaanitti gootee fi deebisii deebisan malee arraba miti. Situ arrabatti. Eebbadha. Arrabatti situ fudhate. Eebbadha. Garuu Eebbadha. waan ati taasisaartu deebii namni sii deebisedhan. Eebbadha. Yaadni namaa suni Eebbamu arraba. arraba miti. Komantiin nama arraba miti. Akkas ilaaltee akkas yaadde. Fakkeenyaaf waan gaarii waan sirrii yoo dalagde yaada Amma gaarii yaada sirriitu sii kenna. Baay'ee ijoollee koo waamne. Baay'ee ijoollee koo waamne. Hin waamu haasa'aa jiru. Ashaangulliitii warra keessanii na seetee. Moosa nama hojii dhala bitanii baddatti na baastan seeti. Bakka waa'ee warra koos hin gashu. Anaaf situ haasa'aa jira. Amma ijoollee waamsi. Hin waamu Ijoollee jedhama. koo darabaa maal galchattee ati? Bakka haasa'uu deemanii haasa'uu deeman. Yeroo kun yeroo sa'aatii kana kana kan isaan ijoollee argatan. Si dhiba lafa. Ijoollee ollaa faana hin Si dhiba. Sayyuu. Si dhiba. Hin fidu. Si dhibu. Hin fidu. Si dhibu. Si dhibu moo si dhibu? Maaliif fidaan ijoollee hin fiduun jedhe bara. Yeroo biraa kootti ilaala. Seeraan naa bilbilitii har'a dhufee ijoollee ilaalaa jedhe. Miseejiidhaan natti hin barreessin. Bilbila bilbilitii ijoollee ilaaluu dhufaa jedhe. Sagalee kee. Taa'anii si haa Dhagahuun barbaada sagalee kee. Amma iyyuu afaana teessee haasaa argama. Yeroo dhufu yeroo dhufu akkasitti na caqacaqata gana gana silkii silkiidhaan natti laatti himde. Gana bilbila natti laatti himde bilbila. Ishii ka'ee akka ijoollee ilaaluuf deemti hin jiran yookaan nan buletti deemti buli. Buli yeroo isaanii ilaa dhufanii ilaalta. Maaf kan sii wayi? Natti allaaggatte. Allaaggatte. Bakka maal goota? Ilaalla yeroo መጨረሻ መኪና Murteeffataa. መጨረሻ ከላላ ሲጀረ መጨረሻ ማግታ Akkuma ijoolleen keessi gabgabsi hangabaggabee siraasaa jiru anillee mucaan qaba seeti jibbitee diina godhattee xireeffatte. Argitee? Naan xareeffadha. Maarraan qabee xareeffadha. Akkamitti akkas jettaa? Maarraa qabee xareeffadha. Namni Dhala namaa. ijoollee namaayyuu hin jaallata. Ijoollee hin beekne wayii sitti dhufe wayii mucaan kun nama rarta hin jedhamu. Ati garuu diina waan si nyaattu wayii midhaan nyaatti malee si hin nyaattu. Akkas goota. Wayii amma sammuu kee keessa akkoo jirti bara waa'ee ishee. Xareeffatan jedhama. Ee xireeffannaa miti kana baastee mana kana arii ta'e kosii wayiiti. Ee baasus irra jira. Ee baasus irra jira. Akkasitti akkatti barbaaddutti haalatti barbaaddutti akkam isa jira warradda. Erga dhufe immoo maal godhu ree? Isa dhufe. Akkatti barbaaddutti haalatti Olii barbaaddu. dhufe maal godhu? Olii dhufe. Mucaan koo oliitidha. Kennaadha. Maa gochuu hin danda'amu bara. Waan har'a waan har'a waan kaleessa dhufedha. Olii dhufe jechuun akkasidha. Bakka ishee amma deemi ijoollee yeroo biraa. Deemi deemi maayittaa deemi. Deemi deemi maayittaa. Boba'aas hin teessu ka. Boba'aas hin teessu. Boba'aan. Elaa. Mana kana si wajjin buluun barbaadu. Mana kana si hin bulu. Si bilbilee nan dhufa ijoollee koo qopheessine eegu. Amma hojiin dhufee aggaxamee dhufee nan gala. Ijoollee koo qopheessine eegu. Ta'u harka horate waan ta'eef. An kana achi waa